Kanaaf annaadhaan business class jechuun hedduu ajaa'ibaati. Hunda injifannee har'a iznii rabbiitiin amata 10 guunnee jirra. Amata 10n keenya kanarrattis Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Egaa kunoo kan daawwachaa jirtan YouTube channel Marruu Show, akkasumatti egaa naannawa Boolee International Airport kun Boolee Friendship bira amma kan argamnu, karaa airportii imalaa jirra. Boolee International Airport irraa gartee gama Naayiroobii Jamoo Keeniyaata Airport deemuuf imalarra jirra inshallah. Akkasumatti egaa har'aan tana surprise ajaa'ibaa takkaa hin qabaa, ayyaan odoon ittiin himiniin deemaa jira. Amma gaa airportii akkuma agartanitti naannawa sa'aa ganamarraa sa'aa 12 fi cinaa walakkaa akkana jirra. Amma gaa asumarraa kaaneeti inshallah sa'aa 4tti gama Naayiroobii Jamoo Keeniyaattaa airportii sa'aa 6 cinaa 7tti ni seenna jenneeti abdii qabna inshallah yoo rabbi biraan taate. Egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, hordoftootaa fi daawwattoota YouTube chaanaala keenyaa, alhamdulillah gaa har'aan tana karaa Naayiroobiitiin deemuu deema. Garuu gaa Naayiroobii deeminsa har'aan tanaa waan nama ajaa'ibsiisa. Ayyaaniif odoon hin himiniin deemu jira. Wallahi surprising godha jee. Odoon ittiin himiniin surprise ajaa'ibaa godheetiin achumatti yaamee akka bareedatti jechuun gammachiisa jeetii yaade. Inshaallah gaa rabbi nagaan naa geessu. Nu faana turaan afeerraa keenya. Boolee International Airport jirra amma. Jirtaa? Maan? Afaan hin beektu Oromiffaa? Hayi duuba. Oromiffaa ni beektamii? Amma nama Oromoo hedduu hojjetaa mi as keessa? Akkasiimi? Amma akkasiimi? Durii fi amma akkami? Kiiloo baay'ee deema. Amma irra wayyaadhamii? Egaa kunnoo airpoortii keessaas afaan keenyaan haasa'amuun eegalamee eega jiru turee jira. Namni keenya gaa bashbash. Hin jiruu jaa wanta keessa. Airpoortii keessa akkam jettame? Guute guute sirriitti. Afaanuma Oromoo guuteemi? Afaan Oromoo guute. Bakka hojii aanami? Laala, namoota hedduun nan mufatee jira. Meeshaan xiyyaa'u kiiloo 15 moo kiiloo 20 ol tirfii taate. Abshiryaa kan biyyarraa baatee keeteetirraas fagaatte, ifaadhaa fuuldurri, jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Abshiryaa kan biyyarraa baatee keeteetirraas fagaatte, ifaadhaa fuuldurri, jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Qalbiitoo qalbiitii keessa bareedduu iftuu magariisa. Baay'een seenee gaa'ee akka wayillee laaluu danda'utti, wallaahi tara duraa sirriitti hin laalle ni beekta. Airpoortii keenya kana sirriitti hin laalle. Anuu na jalaa wal dadha'ee ture kan Naayiroobii bareeda moo Itoophiyaa bareedaadha. Waaw, wallaahi siin jaami hin ga'u kan Naayiroobiitu kan Itoophiyaa wallaahi walitti hin dhiyaatan. Mee ni laaltan, laala isinis. لا والله نشاطة، والله نشاطة. Nama kenni isaatii as keessa wanni hundi doolaaraasi. Doolaaraan gurgurama. Fi harmee mi'ooytuu yaada kan kee waan ittiin goomtu, biyya bahuun haddaa mi'ooytuu fedhaa jibbaa kanii jiraattu. Biyya baheen halaala jiira, biyya ambaa dabree sarara. Yaada abboo harmeen na jiira, obboleeyyan alii fi fiira. Namaaf sa'a mukkeen migiira, horii keenyaaf laggeen khotoora. Midhaan keenya kuduraa fi muduraa, nama keenya haboofadeera. Geessinarraa yaaddoo tomaraa tana madaan garaa na jira. Abshiriyaa kan biyyarra baate keeteetirraas fagaatte. Ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Abshiriyaa kan biyyarra baate keeteetirraas fagaatte. Ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Bariisaa hoggaadha ol kaanee salaamtaa wal irra qaraane bultee fooltee walii yaafaanne dhukkubsaannaan wal gaafaanne. Arra jirus yoo jijjiirraanne jireenya keenya san dheeboonne. Lafa ijoollummaatti guddaanne qe'ee gammachuutti harkaanne qe'ee namoonni nun dagaanne eessarraa dhufte nuun hin jee. Amma nashaata wallahi kanaarra nashaata hedduu guddaa hedduu guddaa hedduu guddaa hedduu guddaa maashaallah airpoortiin keenya wallahi hedduu guddaa. Dagadheetiin amma ari'a deebi'ee fudhadhe. Airpoortii gizeen seenuu wanni itti bareedaa fi kanaaf ilaala. Namni jarjara qaba wayii dagattaa haajaa qabda takkaa waan takka takka miizaana sirreeffachuu feeta. Gizeen airpoortii sa'a 2-3 dura dhaquu qabda. Akkasi bareedaa sa'aatii eeggattee atiis rahaa godhaa gammachuudhaan dabarsita. Wanni airpoortii yeroon seenuun bareedaa fi si fayyada hedduu rakkoo hedduu jira. Meeshaa ta'e tana tirfii taatee takka meeshaa ta'e miizaana sii mazzantee adda addatti gootee waa meeqaa jiraati namaaf wanni gaariin sa'umaan seenuudhaaf bareedaadha. Ani amma meeshaa adda addaatiin qaba hedduun qaba. Meeshaa koba koba godhee asii miizaana adda baasee kiiloo 23 23tti 46 godhee kafalamu kafalee akkasitti kunnoo akkuma agartan ilaal meeshaan amma namni meeshaa sikkannata magaa nama hedduu meeshaa maanuun fuune jaan garuu meeshaan hedduu tirfii gizee si taate akka agartanitti ilaa doolaara 150 nin kafale amma meeshaa laafum ka meeshaa itti kafale doolaara 150 kafale meeshaadhaaf jechuudha. Garuu ilmi namaa akkana siin hubatu meeshaan kun maallaqa isa kafalchiisan maallaqa kana nama kana meeshaan isaaf geessite san doolaara 150 geessu meeshaan ati geessite san yoon hin biteetti doolaaruma 50 meeshaa asfaa jirtu biyyatti deemtu san itti rakishaati Itoophiyaa irraa afaan namni sikkanna bakka waama kannaa taate jecha namni meeshaa akkasii san faa gizee fuutee doolaara 150 irraa kafaltee geessitu amma eenyuutu si amana sin amanan jechuudha. Kanaafuu wallaahi nama hedduu dhiifama warri meeshaa isin didee deemees rakkoo kanaa jira. Onnoo akkuma agartanitti wallaahi doolaara 150 kafalee meeshaa irraatiif saniifuu gaa namni nam mufattanii jirtaniis meeshaa maanuun fuudhin jettanii hedduu dhiifama gamanumaanii akkas ilaal meeshaa kiiloo teessan sirreessa waamee namni takka 46 qaba biyya alaa gizee deemte jechuudha. Sanirraan gizee dirree dhawaa irraa ol fiddu fa'aa daran kiiloo 25 qabda. 23 qabda. 23 irraa yoo qotte dirree dhawaattu kafaltiin si eeggatti namaan dirree dhawaatiif hin baana. Dirree dhawaa kafaltiin si eeggatti akkasitti asis si eeggatti. Akkas egaa kanuma amma sa'aan wanta kiyyaatis dhiyaatee jira. Hanqas gaa hunnoo airpoortiin teenyaas kana fakkaatti isin daawwachiisuu fi daawwattanii jirtan wallaahi hedduu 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 airpoortii nashaata. Hanga silattu biyya biraa haa Ameerikaa fi maarree deemee nagarre san akka guddoo taateen hin beeka. Ammoo garuu biyyaan deeme Afrikaa keessaa biyyaan amma hanqa tuttuqee deeme kana biyya Arabaallee airpoortii biyya Arabaallee Yamanii sarkeetiin jira. Wallaahi airpoortii Itoophiyaa tageessu lammaan tana hin agarre. Gaa biyyaan ulii deemu yoo ulii biyyaan itti deemu kanaa ol taate hin beekne inshaallah. Akkanaati gaa hordoftoota fi daawwattoota keenya qophii har'aan tanaa wanni adda godha deemiinsa kana wallaahi ayyaan ittiin himne baatii irratti hin dhufa jeetiin abdachiiseera. Garuu an ammoo isii sarpiraayis akkaan godhuu barbaade sarpiraayiziin an isii godhuu barbaadees. Duraan dursee ayyaan dhaluuf baatii 8ffaa keessa jirti. Lammaffaadha, amata keenya eega walitti dhufne naa fi ayyaan bultii horre amata 10 guunnee jirra. Ama 10 jechuun safaataa miti gaa'ii bultii keessatti rakkoo hedduu si mudata, diigumsa hedduu si mudata, waan adda addaa si mudata, cinqii dhabaa si mudata, gammachuma keessattuu rakkoo adda addaa jira, waan balaa adda addaa tasi dhuftuu jira. San hunda injifannee har'a iznii rabbiitiin amata 10 guunnee jirra. Amata 10n keenya kanarrattis xiqquma xiqqoo takka bakka surprise godhee gammachiisa jee ittiin himne. Ammaan tana yeroon dhaqee saayiboota kiyyaa jira gaa'e ibsuu ni beeytanii gaa yuutuubara ibsuu obseedha. Isattiin himadhee jira akkana keeka akkanaa xiqqaa tokko naa qopheessi, obseeniis akka gartee naa afeertu nama bira deeme jettee afeertu qopheesseetiin jira. San booda an bikka isii itti yaaman san dhaqeetiin eegaa jechuudha. Achi dhaqee eegeetiin bakka surprise bareedaa takkaan godhaan jee yaadu jira yoo rabbi naa milkeesse sanuu. Yoo rabbi naa milkeesse surprises nin godha, prankiis nin godha. Akkasii hordoftoota keenya egaa viidiyoon kun akka isinitti tolu abdiin qaba. Nu faana turaan afeerraa teenya amma katti argamnu Boolee International Airport. Airportii ajaa'ibaa keessa jirra wallahi, airportii addaati wallahi. Duraan dursee biyya fi faarsuunis dirqama, biyya fi jajjabeessuun dirqama. Wallahi ammoo faarsuuf odoo hin ta'in wallahi airportii ajaa'ibaati. An Naayiroobii sarkeetiin jira, namni kan Naayiroobii bareedallee naan jee ture. Wallahi an amma naan murteessa viidiyoo duraa irratti gaafa Naayiroobii dhufu isin murteessaan isin jee amma ammoo naan murte. Wallahi airportii Boolee kana hin ga'u Naayiroobii illeen kabiraallee nagarree hanga ganaa kaniin argu yoo jiraate malee ammaaf naaf sadarkaa takkaffaarra jira top wallahi. Tuubboo itti maxxansu jiranii namni tuubbuma isaa keessa deemee seenee jechuudha. Tuubboo itti maxxansu jiran. Seenne tuubboo keessa. Aminaaf dhagaha yaa kan biyyarraa fagaattanii duniyaarraa facaatanii ani sihi atilleen ana guduunfadhu jecha koo rabbiin daabiin rabbiin sin daabu isa milkii kan harkaa qabu ayyoon dabsin carraan sin dhabu akka rabbiin harka si qabu namni azaaba laalaa jibbu diin irraa buleen ol agabu. Abshir yaa kan biyyarraa baate keetee irraas fagaatte ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Abshir yaa kan biyyarraa baate keetee irraas fagaatte ifaadhaa fuuldurri jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Safuu qabna dhalootarraa maqaan nyaatiin abbootarraa. Panduun buusin akka harreetti khayrii dhiisi bakka teesseetti nabi rabbi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya. Amma gaa Naayiroobii seenuu jirra. Har'a gaa ajaa'ibaati. Ayyaan akka ajaa'ibaatti mee akkam akka taatu ilaala inshaallah. Hin dhufuun jeen. Beeyta egaa ati dhalte boodaan dhufaan jee. Please turn off Garuu mee amman ilaallata inshaallah. until the fasten seatbelt sign is turned off. Cabin crew, be seated for landing. Egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagayaan gallee jirra, alhamdulillah. Naayiroobii nagayaan seenne. Amma gaa hiriyoonni kiyyaa salanne eegu jirani. Akkasi nu faana turan gaafeerraa keenya. Alhamdulillah, inni guddaan nagayaan galuudha. Nagayaan gallee jirra. Alhamdulillah. Kunis hadiyyaanuun nuti kunis. Jireenya keessi guddina gartanii. Kilaasiin isaatii sunnoo kana, maashaallah, hedduu bareeda. Business classii kana kunnoo laal. Business classii jechuun hedduu ajaa'ibaati. Mana Nairobi seenneerra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, gaafannoo nagayaan Naayiroobii dhufnee jirra. Akkasuma gaa obboleeyyan kiyya warra na eeguu jiru wajjinis wal agarree jirra, alhamdulillah. Akkumaan jeesan egaa inshaallah qophiin har'aan tana odoo hin himaminiin dhufe meen ilaalla gaa na dura dhageenii isaa ganda biyya tokko dhagee. Naayiroobiidhaas dhufneeti garree ilmaan keenyaan achi wal barre, biyya jaaree diiniin daraaree dimmigaarraan ibliis khasaare, namni caayaa tanatti gooree diinii duniyaa waliin haqaare, inni diidee qobaachi gooree santu diiniif duniyaa khasaare. Gaaddisa islaamatti goorre, gaaddisa dinjala daraa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhufne gaafannoo ayyaanni gamii haala akkaataan jennelleen ta'uu baatu hin taane, garuu guyyaa biraa bifa waan ni goone jeetii yaada. Amma ammoo mee haaluma kanaan mee akkam akka taatu ilaala. Iyyo.